Nagaan keenya kabajaa isiniif haa ta'u. Mee amma immoo dubbii ergamaa garboolee hirphaa dubbatan keessaa waan xinnoo tokko isiniif qoonna. Bara 1960 keessa jedhu akka naannoo keenyaatti macaafa qulqulluu tokko qofaa qabna. Isas bakka namoonni amanan hundi beekanii fi arguu danda'an gaagura kannisaa muka dheeraa irratti argamu keessa dhokfanna. Dabaree dabareedhaan muka yaamnee dubbisnee deebina. Namni tajaajilaa qabu immoo iskiriiptoo yookaan qalamaa fi waraqaa ciccittuu baadhatee ol ba'ee luqqisii 4 yookaan 5 barreeffatee kaalsii keessa kaa'atee gadi bu'a. Isaan wal jajjabeessina. Iddoo dhoksaa fi mana dukkanaatti waliif kadhanna. Ergamaa Gabrooleen akkas jedhani. Har'a maal fakkaanna laata? Maaltu nu ari'achaa jira? Macaafa qulqulluu keenya haa dubbisnu jechuun dhaamsa isaanii dabarsan. Egaa seenaa kana gaafa dhageenyu hordoftoota keenya wanta baay'ee akkaan garaa nama nyaatudha. Bara 1960 keessaa bara ari'atamni amantii kiristaanaa irratti keessumatti amantii pirootestaantii irratti geggeeffamaa ture sana namoonni Yesuus Kiristoositti amanan miidhaa garaa garaa damdamatanii akkasumas cunqursaa hamaa keessa taa'anii macaafa qulqulluu isaanii akkaataa isaan itti dubbifatanii fi jaalala isaan amantii isaaniif qaban, kutannoo isaan amantii isaaniif qaban mul'isa. Egaa bara sana haala ulfaataa fi haala hin mijanne keessa taa'anii akkaataa isaan itti hojii Waaqayyoo hojjetanii fi babal'ina wangeelaaf aarsaa isaan kaffalan mul'isa. Yeroo sana namni macaafa qulqulluu tokkittii qabu akka naannoo sanaatti gaagura kannisni keessatti hortu keessa kaawwatanii dabaree dabareen isayyuu muka yaabbatanii dubbisanii achi dhaqanii xiksii isaan barbaachisu 4-5 qaqqabatanii deebi'u turan. Har'oo macaafi qulqulluun otoo mana keenya keessa jiruu hammam dubbisna? Hammam firiidamii kana keessa teenyee yookaan immoo bara kana keessa akka barbaanne dubbisnee akka barbaanne waaqeffannee bara dhiibbaan hin jirre kana keessa hammam amantii keenyaaf ulfinaallee akkasumallee kabaja amantii keenyaa eeggannee jiraanna laata? Adaraa keessan hordoftoota keenya dubbiin kun dubbii salphaa isinitti hin fakkaatin. Dubbii gadi fageenyaan ilaalamuu qabuu fi namni hundumtuu dammaqee waa'ee isaa yaaduu qabudha. Kiristaanummaan bara ari'atamaa keessa maal fakkaata ture? Har'oo maal fakkaataa jira? Akkaataa nuti itti jirruu fi akkaataan inni durii sun maal fakkaata isa jedhu wal bira qabnee haa ilaallu. Kiristaanummaan jireenya Yesuus Kiristoosiin haa lallabnu. Warra dukkana keessa jiraniif dhugaa haa baanu. Ofii keenyaafis macaafa qulqulluu buddeen jireenyaa isa ta'e haa dubbifannu. Itti haa jiraannuun dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaati. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Akkasumallee abbaa keenya ergamaa Gabroolee Hirphaa Waaqayyo baraaf jireenya isaanii haa eebbisu jennaa. Eebbifamaa nagaa Waaqayyootiin turaa.